Uummattoota Itoophiyaaf federaalizimii akkamii barbaachisa? Eenyuun, eenyuuf, maaliif? Yooyyaa akkam jirtu dhaggeeffattootaa fi hordoftoota keenya jaalatamoo. Qophii keenya lafaaf lafee har'aa keessatti dhimmoota waa'ee caaseffama biyyaa fi mootummaa Itoophiyaa ilaalchisuun shira Oromiyaa dabalatee naannolee sabootaan ijaaraman diiguudhaan naannolee sulula laga gaaraa fi teessuma lafaa yookiin kallattiidhaan ijaaramanii daangeffaman ijaaruuf deemamu ilaalchisee federaalizimiin maaliif akka barbaachise, federaalizimii akkamii akka feesisu, eenyuun akkamitti akka murtaa'u gaaffii sabootaa fi heera biyyattii waliin wal bira qabnee ilaalla. Qopheessan Ibsaa Gammadaa Gulaalee kan dhiyeessu Dagaagaa Gammachuutii amma dhumaatti nu faana bu'a. Mariin siyaasaa rakkoo siyaasaa Oromoo akkasumas saboota cunqurfamoo kaanii fi biyya Itoophiyaa jedhamtu jidduu jiru furuu irratti fuulleffate ABO WBO fi mootummaa federaalaa Itoophiyaa jidduutti bara 2022 fi 2023 keessa bakka qaamni sadeessuun jirutti deemaa ture. Mariin marroo lamaan gaggeeffamaa ture bu'aa tokko malee xumuramuu ni yaadatama. Nutis mariin kun kan gaaffii uummata Oromoo barootaa deebisu akka ta'u hawwii keenya ibsaa turree jirra. Qabiyyeewwan marichaa fi ibsa gama lameeniin baherraa akka hubatamutti gaaffiin Oromoo bu'uura amma heera hojiirra jiruutiin deebi'uu hin dandeenye hin jiru. Otoo waliigalteerra kan ga'amu ta'e illee heera Itoophiyaa amma hojiirra jiru kana akkuma waliigaltee TPLF fi mootummaa Itoophiyaa irratti ibsame san akka qabxii waliigalteen ittiin qajeelfamu tokkotti fudhachuun hin oolu ture. Fuulduraafis hin oolu. Dubbiiwwan miidiyaalee idilee fi sabaa himaa hawaasummaa irratti keessattuu gama miseensotaa fi deeggartoota bilxiginnaatiin ibsamu yoo ilaallu gaaffii heera biyyattii fi seerota idil addunyaa biyyattiin fudhattee gama seera ishii taasifatteen deebii argatan dheedhii taasisuu argaa jirra. Gaaffii sabni gaafatu tokko heera irratti barreeffame jechuun deebi'eera jechuu miti. Mariin marroo sadeessoo akka banamuufis hawwii uummata Oromoo waraanaan mankaraaraa jiru ture. Haa ta'u malee yeroo lolli Oromiyaa keessatti lammiilee miliyoonaan lakkaa'aman ajjeechaa jumlaaf, hidhaaf, dararaa fi akkasumas saamichaaf saaxilamanii jiranitti yeroo jiruun sababa waraanaa fi imaammata dabaa maallaqa IMF argachuuf taasifameetiin hojjettoonni mootummaa, haakimiin, barsiisan, shufeeriin, qonnaan bulaa fi daldalaan gaaffii nyaatanii buluu dhiyeessaa jiranitti mootummaan bilxiginnaa qoosaa marii biyyaalessaa jedhamuun sirna federaalawaa waraqaa heera biyyattii irra ture sanuu dhabamsiisutti seenee jira. Koomishiniin marii biyyaalessaa Itoophiyaa jedhamee labsii paarlaamaa bilxiginnaatiin bara 2021 baheen hundeeffame maqaa marii biyyaalessaa kan afaan Ingiliziitiin Naashinaal Diyaaloog jedhamutti dhimma bahuun heera jijjiiruuf federaalizimii sabummaa diigna jechuudhaan Oromiyaa fi naannolee afaan ofiitiin bulaa jiran diiguu fi sirna paarlaamaa gara sirna pirezidaantawaatti jijjiiruudhaan aangoo muummicha ministeeraa maqaa pirezidaantii jedhuun dheeressuuf warma bilxiginnaa waayilchanii isa deeggaruun filannoo bara 2021 fi 2026 irratti hirmaatan kan akka Izeemaa fa'aa qofa hirmaachisuun shirootaa fi diraamawwan guguddaa hojjechaa jira. Dhiyeenya kana ammoo ajandaa Oromiyaa bakka jaatti qircuu qabatee duulatti seenuuf qophiirra akka jiru ibsaa jira. Kanuma bu'uura godhachuun nutis ijoowwan qabxii marii ta'anii dhiyaachuu hin qabne kanneen heeraa fi seera hojiitti hiikuu qofaan furmaata argatan mariif dhiyeessuun maal akka ta'e ilaaluu filanne. Itoophiyaan sirna federaalizimii maaliif filatte? Federaalizimiin akkamitti rakkoo uummata biyyattii furuu danda'a? Federaalizimii bara 1995 irraa kaasee heeraan utubame keessatti qoonni naannolee fi federaalizimii maali? Hiree Oromoo murna dogoggoraan aangootti dhufeen murteessuun akkamiin ilaalama? Hireen Finfinnee hiree Oromootirraa adda ta'uu danda'a. Hireen Dirree Dhawaa hoo kan jedhanii fi kanneen kana fakkaatan addatti ammoo sirna federaalawaa olaantummaa seeraa mirga hiree ofii murteeffachuu fi magaalaa muummee Oromiyaa Finfinnee ilaallatan muraasa kaasuun ilaalla. Ammas nu faana bu'a. Mirgi uummanni tokko hiree isaa ofumaa bilisa ta'ee murteeffachuu kan heera Itoophiyaa keewwata 39 jalatti kan ibsame yoo ta'u, sanadoota jaarmiyaalee idil addunyaa kan Itoophiyaan akka hundeessituutti miseensa taate kan akka chaartara tokkummaa mootummootaa keewwata 1 keewwata xiqqaa 2 keewwata 55 waadaa addunyaalessaa mirga siiviilii fi siyaasaa ICCPR keewwata 1 waadaa addunyaalessaa mirgoota dinagdee hawaasummaa fi aadaa ICESCR keewwata 1 jalatti akkasumas chaartara mirgoota namoomaa fi uummattoota Afrikaa Baanjul keewwata 20 jalatti tumamee jira.
Kana malees heerri Oromiyaa bu'uura heera Itoophiyaatiin tumamee hojiirra jiru keewwata 39 jalatti mata duree mirga abbaa biyyummaa uummata Oromoo jedhu jalatti mirga hiree ofii murteeffachuu uummanni Oromoo qabu kan mirkaneesse yoo ta'u, mirgi kunis lafa walqabataa uummanni Oromoo irra jiraatu hunda kan hammatu ta'uu keewwata 2 jalatti daangaa naannichaa tarreessee magaalaa Finfinnee sammachiisee ibsee jira. Mirga hiree murteeffannaa right to self determination jechuun yaada balaa hiree uummanni tokko egeree siyaasaa, dinagdee, hawaasummaa fi walumaa galatti birmadummaa ofii irratti dhiibbaa tokko malee bilisa ta'ee murteeffachuuf qabu kan hammatu mirga uumamaa saba yookiin uummata yookiin biyya tokkooti. Mirgi kun yoo sarbamu yookiin uummanni tokko fedhii isaa malee humnaan qabamee yoo gabroonfamu yookaan walqixxummaan hafee loogii fi dhiittaan eenyummaa yoo dagaagu saboonni mirga ofii deeffachuu falmatu. Mirga sabootaa falmii bilisummaa fi egeree qajeelfachuuf sirna daangessummaa keessummeessuu danda'u sirna federaalawaa yookiin sirna waaltaa hin ta'initti dhimma bahuun dirqama kan ta'u yeroo kanatti jechuudha. Akka waliigalaatti caaseffamni biyyootaa fi mootummoota caasaa qeenxee ta'ee gubbaarraa gadi diriiree hanga araddaa yookiin gandaatti fulla'a. Bifa addaatiin biyyoota daneessummaa akka qaban keessatti garuu caasaa biyyaa fi mootummaa gulantaa adda addaatti aangoon qoodamutti hiramee caaseffama. Sirni akkasii sirna federaalawaa yookaan sirna hin waaltofne jedhama. Federaalizimiin yookiin caaseffamni biyyaa fi bulchiinsi hin waaltofne kun mala bulchiinsa biyyaa ta'ee kan ittiin adda addummaa daneessummaa dantaa fi faayidaa gareewwan adda addaa akeeka siyaasaa adda addaa sabboonummaawwan wal morkanii fi kan kana fakkaatan ittiin qajeelchan ta'ee mala mirgi hiree murteeffannaa ittiin kabajamu jechuun ni danda'ama. Haaluma kanaan mirga hiree murteeffannaa Oromoo yoo jennu federaalizimii dhugaa jalatti sadarkaa Oromiyaatti uummanni Oromoo qaama siyaasaa filmaata bilisaatiin dhiibbaa tokko malee filateen buluu kan dabalatu mirga ofiin of bulchuu yookiin self rule yoo ta'u, sadarkaa biyya waloo saboota biroo waliin hundeeffamutti ammoo Oromoon qixa humnaa fi gumaacha dinagdee fi argama lafaa fi uummata Oromiyaatiin federaala keessatti qooda isaaf malu yookiin shared rule qabaachuu dabalata. Kana malees mirgi walqixxummaa fi mirgi ofiin of bulchuu danqamee yoo argame immoo hamma biyya walabaa birmaduu Rippaabilika Oromiyaa hundeeffachuutti deema. Kun heera biyyattii keewwata 39 tumamee argama. Federaalizimiin tooftaa yookaan mala mirgi hiree murteeffannaa ittiin qajeelfamu keessaa tokko yoo ta'u, itti aansuun maalummaa federaalizimii ilaalla. Heera Itoophiyaa amma hojiirra jiruutiin asirratti hojiitti hiikamaa jira jechuu keenya akka hin taane nuuf hubatamu. Federaalizimii yoo jennu sirna biyyi tokko ittiin bultu ta'ee kan aangoon qaamonni mootummaa sadan seera tumtuu caffee, seera hiiktuu yookaan manneen murtii, raawwachiiftuu gulantaa lamaa fi sanii olitti qoodamee mootummaa waloo federaalaa yookiin giddugaleessattii fi mootummoota naannoleef ittiin kennamu jechuudha. Gaaffin asitti ka'uu malu maaliif sirna kana filachuun barbaachise kan jedhudha. Sirna federaalizimii filachuuf dhimmoonni yookaan haaldureewwan dirqisiisan ni jiru. Isaanis fedhiin siyaas-dinagdee adda addaa jiraachuu, eenyummaan bifa garaagaraa jiraachuu, dantaa wal dorgoman jiraachuu, akkaataan himannaa seenaa gargar ta'uu, aadaa bulchiinsaa garaagaraa qabaachuu. Fakkeenyaaf kaabni biyyattii aadaa sirna moototaa qaba, kibbi ammoo aadaa dimokiraasii sirna gadaa yookiin lubaa qaba. Sabboonummaawwan wal dorgomanii fi wal morkan qabaachuun akkasumas garaagarummaawwan kun kan hin kabajamne kan cunqurfame ta'uu ramadda. Haala kanarraa ka'uun fakkeenyaaf bara mootummaa ce'umsaa Itoophiyaa bara 1991 keessa dhaabbilee siyaasaa hidhannoodhaan mirga ofiin of bulchuu, hiree ofii murteeffachuu fi waliin ammoo agoobara federaalummaa tokko jalatti Itoophiyaa haaraa ijaaruuf falman 17 olitu hirmaatee ture. Jaarmiyaaleen akka warraaqsa bilisummaa uummata Tigraay TPLF fi adda bilisummaa Oromoo, adda bilisummaa Affaar, adda bilisummaa Somaalee Lixaa, adda bilisummaa Sidaamaa, kan Gambeellaa, Beenishaangul Gumuzii fi kan kana fakkaatan qaama chaartara ce'umsaa turan boodarra TPLF kophaatti dhuunfatuyyuu. Chaartara kanatu heera bara 1995 kan sirna federaalizimii diriirse kan amma bilxiginnaan guutummaatti haqee fedhii gimboo sabaatti aabinii fi bilxiginnaatti jijjiiruuf jedhu kanaaf bu'uura ta'e. Kanaafuu heerri bara 1995 ragga'e ammallee hojiirra jira. Kan mootummaan kun bara 2020 kaasee bifa addaatiin cabsaa jiruu fi diiguuf asii fi achi dhiibaa jiru kun
Bu'uurri isaa falmaa sirna cunqursaa nafxanyaa, sirna gonfoo fiwudaalummaa fi sirna cunqursaa fi caasqeenxee darguu irratti godhameen bu'aa argame kan raacitiin isaallee chaartara ce'umsaa bara 1991 keessatti hamatamedha. Heerichi federaalizimii gulantaa lama qabu kan kaa'u yoo ta'u, gulantaan duraa naannolee, gulantaan lammataa mootummaa federaalaa naannoleedhaan hundaa'edha. Bu'uura heerichaatiin gulantaa federaalizimii lamaa ol waan hin taaneef caasaan addaa Finfinnee fi Dirree Dhawaadhaaf naannoo Oromiyaa jalaa baasee bulchiinsa addaa kennisiisu hin jiru. Haa ta'u malee labsiin bara 2021 Koomishinii Marii Biyyaalessaa hundeessee faallaa heera Itoophiyaa keewwata 47 magaalota lamaan kanaaf gulantaa naannummaa kenna. Magaalonni kun qaama Oromiyaati malee of danda'anii mataa isaaniitti naannoo miti. Federaalli lafa waan hin qabneef qaama mootummaa federaalaatis miti. Federaala jalatti buluufis seerri dandeechisuu kan hin jirre ta'uu irra darbee mirga uummanni Oromoo fi naannoon Oromiyaa magaalota kanneen irratti qaban sarba. Dhukkuba kalee fayyisuuf qoricha yookiin dawaa dhukkuba sombaa fayyadamuu hin dandeenyu. Yoo dinnee fayyadamne immoo dhibee hammeessuu malee fayyina barbaadamus hin fidu. Federaalizimiin kan barbaachiseef rakkoowwan cunqurfamuu fi dhukkuboota fedhii fi dantaa wal morkan irraa dhufan sirni federaalizimii eenyummaa afaanii fi fedhii saboota irratti hundaa'e kun dhukkuba ummatichaa fayyisuu waan danda'uufi. Dhukkuboota kana ukkaamsuun yookaan sabqeenxummaa deebisuuf dhama'uun yookaan federaalizimii jiyoogiraafii rakkoowwan impaayeratti hin furu, dhukkubichas hin fayyisu. Sirna waaltaawaa hin taane kan akka federaalizimii yoo ta'e malee. Federaalizimii jechuun meeshaa garaagarummaa yookaan fedhii adda addaa ittiin bulchan yookiin masakan yookaan ittiin hoogganan jechuudha. Kanaafuu rakkoowwan kanneen kan seenaa, siyaasa, diinagdee, aadaa, afaan, eenyummaa fi kan kana fakkaatan irraa maddanii fi haala ijaarama impaayera Itoophiyaa hubatanii sirna waan kana akkaan qajeelchu tolchuun dirqama. Garaagarummaa jiru yookiin rakkoo Itoophiyaa keessatti haala seenaa, siyaasa, afaan, eenyummaa fi kan kana fakkaatan irraa maddee fi cunqursaa sabummaa sirna fiwudaalizimii fi nafxanyaatiin uummattoota biyyattii irratti gahaa ture furuuf sirni federaalizimii afaan, qubsuma eenyummaa fi fedhii uummattoota bu'uura godhatee hojiirra oolchuuf heera bara 1992 kabajuu fi kabachiisuun barbaachisaadha. Wanti namuu tolchee hubachuu qabu federaalizimiin amma jiru kun federaalizimii sabummaa yookiin gosummaa irratti hundaa'edha kan jedhu soba adiidha. Soba guddaa warra Itoophiyaa qeenxee yookiin Itoophiyaa lumuxxii dullattii durii san deebisuu fedhaniitiin ololamuudha. Jarri kun aangoo mootummaa miidiyaalee fi caasaa mootummaa of harkaa qabaniin faarsaa oolaniif burjaajii uuma malee dhugaan hin jijjiiramu. Heerichi ifatti kan ibsu biyyattiin sirna federaalawaa aangoon mootummaa federaalaa fi mootummaa naannolee sagalitti qoodame qabaatti. Naannoleen kunis afaan, qubsuma eenyummaa fi fedhii uummataa bu'uura godhachuudhaan daangeffamuu jedha. Fakkeessuudhaan haqa dabsanii fedhii murna tokkoo yookaan gartuu tokkoo uummattoota biyyattii irratti fe'uuf yaaluun kasaaraa malee bu'aa fidin qabu. Heerri Itoophiyaa federaalizimii akkamii kaa'a? Caaseffamni isaa gama mirga hiree murteeffannaa Oromootiin akkamitti ilaalama kan jedhu sagantaa keenya itti aanu kutaa lammaffaa keessatti qabannee dhiyaannaa. Hagasittuu aagaa nagaan dhabinaa. Nagaa ta'a.